ጉድናቅ የለም ወለጋ አናሌ ሳዮፊ ሳይ ጫንቃቲ ፕሮጀክቲን ቢሻን ጉጋቲ ቁልቁሉ ጥምረሙን ተጃጅለ ከኑ ኤገሌ ጅራ ባህሉ ጌታቸው ሞበልናንስንትማ ቶን ቢሻኑ ጋቲ ቁልቁሉ ሰደርካ ባዲያፍ መጋላ ጉድንቻ ከሰጥቲ ወጎቲ ደርባን ከሰጥቲ ኤገለማን ጥምረሙን ተጃጅለ ጋሃ ከኑ አቡሳኒቲን ካምሰ ኮሚ ቡልቺን ሰጋሪ ታአቱረኒሩ የሮአማ ጋሩ ጥየፈኖት ከነመ ሆጀተመን ፕሮጀክቱን ቢሻኑ ጋቲ ቁልቁሉ ገራገራ ጥምረማኒ ተጃጅለ ከኑ ኤገለኒሩ ጅራቶዝኒ አና ሃዋጋላን ከንደ ኮሬ ጋይቢፊ አና ሰዲ ጫንቃ ከንደ ጭረቻ ቢሻን ቁልቁሉ አቡን ደረረማቱሩ ኤራን kanarree qabu harreedhaani kan immoo harree hin qabne immoo duddatti baachuudhaani ganamaaf galgala ijoolleen jooranii bishaan kana nuuf fidaa turanii. Waggaa dheeraadhaaf baay'ee dararamaa ture. Waggaa 10 asitti dugda keenyatti baannee adeemnee hamma kana adeemnee finna yeroo dhufnee lafa keenya mootu nuti haaraan galfatiin bishaan ittiin dhumti deddeebineen dugda keenya citaa guurree finnee ittiin jiraanne jechuudha. Baay'ee rakkataa turre lafaa waraabbataa turre raammoo garaagaraatiin waliin qabne. Buddisanii dhugaa turre ijoolleen immoo dhukkubaaf saaxilamaa turre walumaa galatti. Proojektiin kun xumuramuu isaatiin ammoo bu'aa bahee isaan mudachaa ture irraa boqatanii jireenya milkaa'aa akka jiraatanis himan. Gammachuu guddaatu natti dhaga'ama marga malee gaafa naqee waraabbadde deebi'ee baay'een gammada jechuudha. Sekeendii muraasatti dhannee waan deebinu waan ta'eef gammachuu guddaa natti dhaga'ameeru jechuudha. Amma waaqayyoof galanna ta'u yeroo ammaa itti moka dhagachuu keenyaaf baay'ee gammanna. Amma ammoo kanaan booddee jijjiiramneera waaqayyoof galatu. Akka hawaasaatti nu eega bishaanni kun bakka kana nu ga'eeti kan keenya kan mataa keenyaati. Hawaasa magaalaaf baadiyaa fayyadamtoota bishaan dhugaatii qulqulluu taasisuuf hojii bal'aan hojjetamaa jiraachuudhaan obbotaan manaa Haayiluu bulchaan aanaa sadii caanqas kan dubbatan. Dhaabbata miti mootummaatis mootummaadhaanis baay'ee kan itti deemamaa jiru jira. Garuu piroojektiin xumuramee xumurarra ga'e kan ammaarra ilaalluu fi ganda koomboo qofaadha. Gara piroojektii 5 garuu. Adeemsarra kan jiraniifi. Piroojektoota wal fakkaatoo godinicha keessatti hojjetamaa jiran qulqullina isaa eeggate yeroo gabaabaa keessatti akka xumuramuuf gama koree piroojektii godinichaatiin hordoffii cimaan taasifamaa akka jirudha. Bakka bu'aan bulchiinsa godina qeellam wallaggaa obbo Taarikuu Gaaruma kan himan. Godina keenya keessatti iddoo adda addaatti gaaffiin dhimma kanaa hojii wal qabatu keessuma gaaffiin bishaan dhugaatii qulqulluu kun gaaffii hamaadha. Koree rakkoo bulchiinsa gaarii ta'ees mul'ataa jira. Isa kana hiikuudhaaf tattaaffii guddaatu godhamaa jira jechuudha yeroo ammaatti. Jaarsa piroojektoota hafan irrattis tumsa olaanaa gochuudhaan hundi isaanii yeroo fagoo hin taane keessatti akka xumuramaniif xiyyeeffannoon hojjetamaa jira jedhan itti gaafatamaan waajjira bishaan albuudaaf enerjii godina qeellam wallaggaa obbo Beezaa Muluu. Kostiin piroojektii kana miliyoona 2 qabxii 2dha. Paampiif jenereetara otoo hin dabalatiin jechuudha. Paampiif jenereetara biiroodha kan dhiyeesse. Kanaan dura rakkoon piroojektoota guddaatu jira. Akka godina keenyaatti piroojektooti baay'een jalqabamu malee xumuramanii badaa hawaasa gammachiisaan turre. Barana yeroo gabaabaa ji'a 3 caallee asitti garuu akshin pilaanii dhuma addaa qopheeffachuudhaan kan sagantaa Awaashis kan sagantaa Idileedhaanis piroojektoota qabaman xumursiisuuf kutannoodhaan itti gallee kunoo tattaaffii keenya kan agarsiisu piroojektii isa jalqabaa eebbisiisneerra jechuudha.